Waaqayyo sanaa eebbisuu baga nagaan dhuftanii hundi keessanattam jirtu. Waa'ee yeroo dhaaf jechaadhaan faarfannaa obboleessa keenyaallee kan gidduutti dhaabne jechuudha. Galanni waaqayyootiif haa ta'u yeroo kana sanuu kennee baga nagaan dhuftanii warri galtanii ammas kan hin galle hin jirtanillee gara dubbii waaqayyo waliin nageenya dubbii waaqayyo waliin hirmaanna. Namoonni waan waaqayyoo hin barbaanne irratti walii galanii waliin hirmaatu. Garuu waan waaqayyoo irratti gammadu immoo walii galee dubbii waaqayyoo hirmaanne nagaa hirmaannaa eebba hirmaannaa jecha kanaaf kadhanne gara dubbii waaqayyootti ceenaa walumaan afuuraa fi dhugaadhaan waliin kadhannaa kadhadhaasanis waaqayyo kanatti dubbatuuf hin kadhanna. Dubbii jecha mataasaa keessaa isinii qabu waaqayyo gara keessanitti akka fidu jechi mataa waaqayyoo yaada waaqayyoo keessa jiru gara keessan dhufisanis hin boqotu mataa keessanii boqonnaa nagaa keessanii fi bal'aa guddaa ta'a wanta ta'eef eebbaaf isiniif ta'a wanta ta'eef jecha ta'a waaqayyo kan dubbisan eebbisuuf hin kadhan. Gooftaa galanni siif haa ta'u waaqarratti lafarratti ulfaadha. Jechoota hundumaa keessaa dubbiin keenya caala. Dubbii keessa caaluun gara koof gara obboloota kootii qottu nutti dubbachuuf feetee jaallattees keenya beekana keessa kan dubbii amma of keessaa qabdu nuuf gadhiisi. Samiin haa banamu. Dubbii kee dubbattu. Dubbii keessa dhugaadhaaf qajeelaa mormuu dubbii si biraa hin taane hojii diinaa immoo maqaa yesuusii rukuti. Neetoorkii kana qabate waanuma garaagaraa keessaan darbuuffachuu kan barbaadu ergaan seexana harku ta'u. Machi afurri hamaan harku ta'u sammuu namaatti kan xiyya darbatu afurri namaatti kan xiyya darbatu maqaa yesuusii kan rukutame haa ta'u. Amma dubbii kee isa qulqulluuf nagaadhaan guute sanaa maqaa kiristoos yesuusiitiin nuuf ergi.
dhageenyee dhageessisuu fudhannee laachuu kan ittiin dandeenyu ayyaanni kee waaqarraa nuuf gara dhiifamu. Dhaga'uu kan ittiin danda'an ayyaanni kee obboloota kootiif gara dhiifamu. Sagalee isaaniif laattee kun kan keessa yoo kanaatiif kenneera jettee harka kootiin isiin kan hiixachaa jiru jettee sammuu isaaniif laphee isaaniitti yemmuu ilaatti fudhachuu kan isaatti hin danda'ani ayyaanni kee waaqarraa isaaniitiif haa kennamu. Inni fagoo dhiyoodhaa isaan waraan hundumtuu isaan irraati haa rukutamu. Ulfinni kee haa mul'atu. Waan na gootu hundatti immoo ulfina isaa atuu dachaa siif dhaqqe. Maqaa Yesuusitti jedhee ta'e ameen. Guyyaarraa sagalee wajjin wajjin ilaallu kan jiru seera uumaa boqonnaa 17 lakkoofsa 1 mata dureen keenya garuu 1:8 dubbifna Genesis chapter 17 verse 1 through 8 maqaa Yesuus Kiristoos hin dubbisa. Abrahaam nama waggaa 99 yeroo ta'e Waaqayyo isatti mul'ate. Ani Elshaadaayidha. Elshaadaay jechuun Waaqayyo isa hundumaa danda'u jechuudha. Balleessaa kan hin qabne ta'ii fuula koo dura deddeebi'ee anis kakuu koo anaaf si gidduu nan dhaabaa amma malees sin baay'isaa jedheen. Yommus Abrahaam fuula isaatiin lafatti gadi hin gombifame Waaqayyos isatti hin dubbate inni kunoo kakuun ansi wajjin gale ati saba sonaan baay'eedhaaf abbaa. Akka taatudha maqaan kee si'achi Abrahaam hin jedhamu ani saba sonaan baay'eedhaaf abbaa waan ansi godhuudhaaf maqaan kee Abrahaam hin jedhama. Abrahaam jechuun abbaa saba baay'ee jechuudha. Ati sonaan baay'iftee akka hortu nan godhaa sabni baay'een si keessaa akka argaman mootonnis si keessaa akka ba'an nan godhaa ansiif Waaqayyoo ta'ee. Ani siif Waaqayyoo ta'e si booddeedhaanis sanyii keetiif Waaqayyoo ta'uu koof kakuu koo ofii kootti si gidduutti dhaloota si booddee jiran sanyii isaanii hundumaa gidduutti si kakuu bara baraa godhee cimsee nan dhaabaa. Biyya ati amma galaa itti taate biyya kanaan hundumaa siif si booddeedhaanis sanyii keetiif dhaala bara baraa godhee nan kennaa isaaniifis Waaqayyoo nan ta'a jedheedha. Irraan deebi'a 17. Abrahaam nama waggaa 99 yeroo ta'etti Waaqayyo isatti mul'ate Ani Elshaadaayidha. Balleessaa kan hin qabne ta'i fuula koo dura deddeebi'i jedhe. Waaqayyo galanna ta'u. Asirratti maal dubbata sagalee Waaqayyo seenaan Abrahaamii yoo kitaaba gara kitaaba qulqulluu dhumne. Seenaan Abrahaam eessaa barreeffa eessaa ka'e gara 11 irratti eegale jechuudha. Waaqayyo 12 irratti waame garuu namoonni itti iddoo garaagaraa jijjiiranii 11 irratti mul'ise waa'ee Abrahaam inni jalqaba dubbate. Isa booddee garuu Waaqayyo Abrahaamiin kan inni waame immoo 12 kaasee waame jechuudha. Isa booddee Waaqayyo Abrahaamiitti dubbate. Abrahaam egaa haala baay'ee keessa darbee Abrahaamii. Haala ciccimaa keessa darbe Waaqayyo Abrahaamiin waame saba guddaan si godhadhe biyya kee keessaa fudhata kee keessaa ba'e jedheen lafan sitti agarsiisu dhaqe jedheen Abrahaam nama jecha Waaqayyo fudhatee ka'edha. Abrahaam nama Waaqayyoof addaan ba'edha. Kaladaan uri kan jedhamu achi keessaa Waaqayyo baase jechuudha. Biyya Kalidootaa keessaati isa baase. Biyya Waaqa tolfamaa biyya Waaqayyo hin jaallanne keessaati Waaqayyo Abrahaamiin adda baase. Abrahaam baay'ee seenaa baay'ee gada barse booddee waggaa 99 irratti maal ittiin jedhe Waaqayyo kan isin dhibu Waaqayyo waggaa yeroo namatti mul'atu Waaqayyo umurii namaa miti. Waaqayyo nama umurii waggaa 99 itti sin dubbata. Maaliif Abrahaam nama kakuuti? Nama Waaqayyo maal godhaa Abrahaamitti dubbata? Waggaa 99 yoo ta'e iyyuu yoo jaarsa ta'e iyyuu waggaa 75 itti waamame. Garuu jedhee Waaqayyo waggaa 24 irratti ergee Abrahaamii waame jechuudha. Ani Elshaadaayi jedhe. Maal jedhee jalqaba Waaqayyo? Ani Elshaadaayi jedhe. Maaliif kuni Abrahaam keessatti Waaqayyo maaliif cimsee dubbata? Abrahaamii waan gale miti.
Abraham waggaa 24 yoo taa'iyyuu kakuu Waaqayyoo kenneefi hin dhaalle ture. Waggaa 24. Waggaa 24. 99 irratti waggaa 24 dhibba rootoo 25 ta'a. Dhibba rootoo 25 ta'a. Waggaa 24 irratti Abraham maal ta'e? Waaqayyoo waan tokko hubate waa'ee isaa. Abraham akka inni yaada asiif achi qaba ture. Waaqayyoo maal jedhee? Kanaafi gara Aggaar dhaqe. Saaraa itti dubbatte nan gara Aggaar dhaqeeti. Innan Waaqayyoo maal ittiin jedha Abrahaamiin? Haala baay'ee ilaalee, haala Abrahaamiin ilaalee, deemsa Abrahaamiin ilaalee Waaqayyoo kakuu saarasuu barbaade maal jedhee? Aan Elshaadaayidha jedhe. Waaqayyoo Elshaadaayi. Elshaadaayi jechuun immoo waaqa waan hundumaa danda'u jechuudha. Wanti naaf dadhabamu tokko illee hin jiru jedheen. Ani jedhe maqaan koo jedhe waaqa maqaan waaqayyoo maalinni Elshaadaayi. Maqaan isaa waaqa waan tokko hin dadhabamneef jechuudha. Wanti waaqayyoo hin dhibu hin jiru. Wanti nama dhibu baay'ee jira. Garuu wanti waaqayyoo hin dhibu tokko illee hin jiru. Wanti na dhibu hin jiru jedhe waaqayyo. Wanti naaf hin danda'amne hin jiru jedhe. Haleluuyaa. Abrahaamiin waaqayyo maal jedhe? Wanti naaf hin danda'amne hin jiru jedhe. Maaliif gara Aggaar dhaqxa? Wanti naaf hin danda'amne hin jiru jedhe waaqayyo. Maaliif gara Gibsi dhaqxa? Wanti naaf hin danda'amne hin jiru jedhe. Maaliif haadha manaa kee obboleettii hojjetta? Maaliif sobda? Wanti naaf hin danda'amne hin jiru jedhe. Elezarin maaliif sodaatte jedhe waaqayyo? Wanti naaf hin danda'amne hin jiru jedhe. Maaliif na dhalattee dubbattaa jedhe? Sagaleen koo amanamaa jedhe waaqayyo. Kanaaf maal jedhe? Ani El Shaddaayidha jedhe. Aras waaqayyo saba isaaf El Shaddaayidha. Maqaan waaqayyo kakuu haaraa keessatti hin jijjiiramne. Aras waaqayyo wanti dhibu hin jiru. Waan tokko illee waaqayyo wanti dhibu hin jiru. Waaqayyo wanti hin danda'amne waaqa irrattis lafa irrattis lafa gajjallaa irras hin jiru. Waan hundumtisaa waaqayyoof hin danda'amu. Kakuu kan si kenne waaqayyo ofiisaatti amaneeti. Adeemsa keetti amaneetu hundessi ofiisaatti amanee waaqayyo kakuu sii galle. Kanaaf inni kakuu sii kenne waaqayyo amanamaadha. Ganama ganama waaqayyo gaariidha. Waaqayyo ganama ganama gaariidha jedhee maayini amanamummaansaa dhuma hin qabuedha. Amanamummaansaa inni dhuma hin qabne kun. Inni nama jaallatu kun maal jedhee ani hundumaan danda'eedha. Hundumaa danda'a waaqayyo. Wanti waaqayyoo dadhabame waaqa irrattis lafa irrattis hin jiru. Xooqaa afuriin kan cufameera kun. Gaaffiin qabu. Mallattoo gaaffiin qabu kun. Waaqayyoo wanti dadhabame waaqa irrattis lafa irrattis hin jiru. Haleluuyaa. Tero jedha Abrahaamiin. Waaqoo karoo kakuu galu. Abbaa kakuu fi kakuun irratti kan raawwatu namni walii galuu qaba jechuudha. Abrahaamiin waaqayyoo maal jedhee? Balleessaa kan hin qabne ta'e jedheen. Waaqayyo waaqa Shaddaayi jedha obboleessaa obboleettii. Balleessaa kan hin qabne ta'e jedheen. Abrahaam adeemsa isaa keessatti balleessaa godheera. Waaqayyo isaa araaraan si eebbisa malee gara Aggaar dhaqe hin jenne. Gara biraa dhaqe hin jenne waaqayyo. Balleessaa hin qabne. Balleessaa kan hin qabne ta'e jedheen. Waaqayyo waaqa Shaddaayidha. Waaqayyo waaqa hundumaa danda'a. Kana hubachuudhaaf yookiin kana bukkee ga'uudhaaf kana ija isaa nyaachuudhaaf maal barbaachisa? Balleessaa kan hin qabne ta'e. Arras obboleessaa obboleettii balleessaa kan hin qabne ta'e. Yeroo sana hundumaa danda'u waaqayyo argita. Golgaa tokko malee hundumaa danda'u waaqayyo jireenya kee keessatti, maatii kee keessatti, saba kee keessatti, addunyaa keessatti ulfina waaqayyo argita. Haleluuyaa. Balleessaa kan hin qabne ta'e. Fuula koo dura deddeebi'e jedhe waaqayyo. Fuula koo dura deddeebi'e jedhe. Fuula waaqayyoo dura deddeebi'uun baay'ee gaariidha. Fuula waaqayyoo dura deddeebi'uun akka namni waaqayyoo hubatu godhu. Fuula waaqayyoo dura deddeebi'ee jennaan hundumaa danda'u waaqayyoo argina. Hundumaa waaqayyoo eessa jira? Fuula waaqayyoo dura deddeebi'u. Fuula moototaa duratu hin ta'in
fuula namootaa dura tun ta'in fuula waaqayyoo dura deddeebi'u. Arras fuula waaqayyoo dura kan jirtan leeyyoon hin jiru. Hundumaa danda'u waaqayyoo arguuf jirtu. Hundumaa danda'u waaqayyoo nan argita. Jireenya kee keessatti, kadhannaa kee keessatti, tajaajila kee keessatti, ba'uu kee galuu kee keessatti, fayyaa kee keessatti hundumaa danda'u waaqayyoo argita. Haleluya. Anal Shaddaayidha. Waaqayyo kakuu Abiraam isa moofee Enaares. Arra waaqayyo maaliif sagalee akkasii namatti dubbatu? Kakuu isa moofee haaressuudhaaf. Jireenya keessa moofee haaressuudhaaf. Waadaa si waaqayyo gidduu jiru haaressuudhaaf. Waaqayyo maal jedhee? Ani El Shaddaayidha jedhe. Abiraam duwwaatuun ta'een sanyii isaa keessaa isa tokko taate. Sittin dubbadha. Waaqayyo El Shaddaayidha. Balleessaa kan hin qabne ta'e. Fuula isaa dura deddeebi malee. Eenyummaa waaqayyoo yookiin dandeettii waaqayyoo jireenya kee keessatti argita. Guddina waaqayyoo humna surraa waaqayyoo jireenya kee keessatti argita. Simboo waaqayyoo jireenya kee keessatti argita. Waaqayyoo si wajjin ta'a. Seenaa kee jijjiira. Inni Abiraamiin 99 dubbate. Arras waaqayyoo sitti dubbata. Maal jedhe? Ani El Shaddaayidha. Obboleessa obboleetti waaqayyoo El Shaddaayidha. Waaqayyoon kan dhufu tokko illee hin jiru. Tokkollee waaqayyoo danda'aadha. Haleluya. Dandeenya akka ati dandeessu si godha. Mo'ee akka ati mootu si godha. Jireenya kee keessa darbee waaqayyoo si dabarsa. Kakuu kee haaressa waaqayyo. Ulfina isaa sirratti mul'isa. Baay'ee si godha. Maqaa kee jijjiira. Akkuma waaqayyo maqaa Abiraamiin gara Abiraamitti jijjiire. Gara xiqqoodhaa gara baay'eetti waaqayyo si dabala. Waaqayyo maaliif hundumaa danda'a waanta ta'eef. Waan xinnoo guddaa gochuu danda'a waaqayyo. Yoomiin jalqabii kee xinnoo ta'e iyyuu dhumi kee hin baay'atedhan. Arra obboleessa obboleetti. Dhumi kee jalqabii kee yoo xinnoo ta'e iyyuu dhumi kee baay'ata. Maaliif waaqayyo El Shaddaayidha. Waaqayyo waaqa hundumaa danda'a waanta ta'eef. Jalqabii kee xinnoo ta'e iyyuu dhumi kee hin guddata. Haleluya. Yoo har'a tuffatamte iyyuu boru. Ulfina argatta. Yoo irra jibbamta yoo boru hin jaallatamta. Haleluya. Yoo irra gadi qabamta yoo boru ol qabamta. Maaliif waaqayyo El Shaddaayidha. Obboleettiin keenyatti fufti. Haleluya. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Haleluya. Ameen. El Shaddaayi ta'e hundumaa ni danda'u waaqayyoo eebbifamu. Ameen. Tunni nuuf hin jirre hin jiraannu turre. Ameen. Dhatoonni nu dhugaan taane ta'ee har'an keenya turre. Ameen. Qalanni waaqayyootiif haa ta'u. Ameen. Waaqayyoo kan fuudhee ka'ee, waaqayyoo kan geggeessu, karaan ga'ee, wanta irra ga'eetiin kan ka'ee, waan itti dhufeen kan ka'ee, waan quunnameen kan ka'ee, wantoota isa irratti dhufeen kan ka'ee, waaqayyoo nu dandeebu. Ameen. Isaa jalqabaatis, isaa dhumaatis waaqayyo. Ameen. Kan jalqabaatis, kan dhumaatis jechuudha. Ameen. Gaafa jalqabu si ni beekaa, gaafa xumuru si ni beekaa waaqayyo. Namni akkas hin ture, akkas natti hin fakkaanne ture silaan jalqabuudhaan. Waaqayyo garuu si'a jalqabu si ni beekaa, si'a xumuru si ni beekaa. Akkaataa jalqabu si beekaa, gaafa xumuree tuqa afurii cufu hunda isaa ni beekaa waaqayyo. Qalanni isaaf haa ta'u. Isa amananne, isa abdanne, Abiraam akkuma isa abdate, isa abdate biyya isaa keessaa, qomoo isaa keessaa, sanyii isaa keessaa dhiisee deeme. Fakkeenyaaf sabni Abiraam keessaa ba'uu nama akkamiiti yookiin immoo qomoo attamiiti. Namoonni sabni baay'ee turan saba gara boqonnaa uumamas boqonnaa 11 yoo deemne ilaalle achirratti saba maalii turanii saba ol ka'uu barbaadan waaqayyo bukkeetti asii olii maalisaa wanta ijaaranii asii ol kottaa jedhaniin mana walirra kaa'amaa ijaarree asirraa ijaarree waaqayyo bira geenyaa. Ol baamna maqaa keenyatti waamamu siime warra jedhan turan jechaadha. Waaqayyo warra afaan isaanii waliin rukute Baabiloon jechuun wal keessa makamaa jechuudha. Wal keessa warra makaman keessa haala daagaraa keessa akkuma sirna dubbata waaqayyoo tolfama warra waaqeffatan keessa achi keessaa nama baafameedha jechuudha Abiraam. Nama akkasiis iddoo akkasiiti bahuu ni danda'a? Eeyyee ni danda'a. Wanti waaqayyoo dhufu sababan jira jechaadha. Waaqayyoo cabsee hurreessee bulleessee adda biraa godhee hojjechuu danda'a jechuudha. Si'a tokko namoota tokko seexanni biyyi lafaa haalli isaa hundi boca dhorkeeti namni boca dhaban jiru
jechuun si ilaala baay'ee namatti tolu, si uffata baay'ee namatti tolu, si tarkaanfata baay'ee namatti tolu, si seera baasan, si waa hundumaa ka'anii hin bareeda. Garuu wanti fedhiin isaanii hundumti isaa Waaqayyo duratti maaloo ta'ee jira, boca isaanii badee jira jecha. Isa akkasii fuudhee Waaqayyo inni kun immoo naaf salphaadha jedhee achi deebisee ol deebiseeti. Asii bachi deebisee sukkuumee mimmiidheesseeti kuulee fidee lafa godha jechuudha. Galni Waaqayyo fa ta'u. Isaanumatu ilaalama jiru guyyaa biraa. Fakkeenyaaf jedhu yeroo tokko tokko badaa. Yeroo caaffata qullaa illee na ta'u baate illee yeroo tokko tokko maal jedhu jiranii warri yeroo wanta toshan jiran daabboo toshan jiranii maal isaa qamadii jedhanii hin daakamadhanii hin sukkumama dhugaa gabaabaatti yeroo laallu isaan booda jedhanii hin tolfamaa isaan booda eeuuf dhiyaatan moototaaf dhiyaata jedhamee itti dubbatamanna yoo akkas ta'u garuu hin fakkaatu jechuudha. Amma mootota duratti dhiyaatanitti wanti Waaqayyo amma fudhatamanitti amma fudhatama argatanitti sukkumamuun ni jira asiif achi daakamuun illee numa jira jechuudha. Daakamuun ni jira sukkumamuun ni jira jechuudha. Guyyaa tokko garuu wanti qophaa'aa jiranii beekuu turre jira jechuudha. Galanni Waaqayyo fa ta'u. Abrahaam iyyuu ilaalle jireenya Abrahaam gabaabaamatti yoo ilaalle mana isaa keessa lolatu ture jechuudha. Mana isaa keessa ol galle yoo ilaalle alaa lola qaba jechuudha keessaa lola qaba jechuudha. Abrahaam amma qobaa ta'utti kan fakkaatu. Yookiin amma yeroo ammaa keessatti gorsitoota qabu namooti. Maanini gorsa hin argate dawuun eeyyurraa saaraarraa gorsa hin argate gargaaritti achi adeemitti hin jette. Maaliif jennaan waan mana keessaatti rakkoon hin jiru asumaaf asii ala deemte miti. Bikka biraarraa fiddeemti asuma kan argamu manaati. Wanti jedhamu fakkaatu barreeffamu baate illee jechuudha. Achi deemeeti achi goree kutaa manaa keessa gara kutaa tokko seenee maal fideeti jechuudha. Wanta qomo Abrahaam warra madhalootan karatti yookiin wanta ta'utti quuquuqaan dhufeera jechuudha yeroo sana keessa Ismaa'eliin fidee dhufeera jechuudha. Ismaa'eliin yeroo fidee dhufe Ismaa'eel amma irraatti jechuudha. Yeroo ammaa keessatti jiraga wanti jiru beennaga wanti jiru hundumti isaa kana gidduutti lolli akkasiidha hin uumame jechuudha. Ijoollee Siyaaqee fi ijoollee Ismaa'eel gidduummallee lolli jira jechuudha. Maanni kuni eeyyuutu fidee abbaan isaa Abrahaam jechuudha. Kan Siyaaqessi abbaan Abrahaamumaa. Ismaa'eelis abbaan Abrahaamumaa saba nama hundumaati saba hundaati ittiin jedheen Waaqayyo. Abrahaamis eebbifamaa mucaan isaarraa argame Ismaa'eelillee eebbifameera jechuudha. Eebba qabu jechuudha. Kanaafi akkasuma ta'etu jiraatu yeroo tokko tokko nama kakuu taane yeroo tokko tokko nama waamame taane otoo adeemaa jirru ituma sibachi waldaan gaafa jalqabdu wangeeluu fudhattee jalqabdi. Asi waa tokkotu itti dabalattu asi yaada mataa isheetu itti dabalattu sagalee Waaqayyo maal jedhaa yaada mataa keetti tokkummaa mataa keetti argate Waaqayyoon sodaadhu jedha. Caaffata qullaa harkatti baadhate namni gaafa yaada mataa isaatti itti dabalataa adeeme gaafa furdisaa adeeme gaafa waa irratti dabalaa adeeme hin miidhaga jedhee jechuudha. Gaafas dubbii tokkotti dhufa jechuudha. Maanni Alshaadaa isa Waaqayyo jedhe hundumaa danda'u isa jedhutu hundumaan danda'achuu jalqaba jechuudha. Namni hundumaa isa danda'u Waaqayyo achi godheeti ofiisaaf dhaqee achi taa'a jechuudha. Gaafa sana gabboci waa hundaa hin bada jechuudha. Abrahaam garuu namni Waaqayyoodhaa akkasii kana gaafa fidee dhufe lolli isaarra ture jechuudha. Waraanameera jechuudha. Waraansi nama afuuraadha keessa malee alarraa miti. Waraansa keessaa namni namaaf beeku. Waaqayyo duwwaatu beeka. Keessa isaa dhiigu. Dhiiga keessatti dhangala'e miidhaa hedduu qaba jedhu egaa akkuma warri fayyaa eeganuu keessatti dhiiga keessatti dhangala'e irratti dhangala'e tokko miti baay'ee rakkoodha jechuudha. Kanaafi lolli keessadha keessatti waanta ta'ee fi lolli keessatti gaggeeffamu namni allaallee nama gargaaruu hin danda'u jechuudha. Abrahaamiin lola keessaa jira lolli alarraa keessatti ture jechuudha bakkamiin. Lakkoofsa 6 irratti sunaan si baay'isaa nama hedduun si godhaa mootonni si keessaa bahu ittiin jedhee ture jechuudha. Haa ta'u malee lola hedduutu isarratti gaggeeffame jechuudha. Lolli hedduun hangasii mana hin jedhamne mana Abrahaam irratti jireenya Abrahaam irratti kan gaggeeffame haa ta'u malee namni kuni nama Waaqayyo waame addaan baasee ture jechuudha. Looxii inni fudhatee bahee jiriin lolli ta'eera. Aggaar inni manaa qabu wajjin lolli ta'eera. Kan biraan ormootarra lolli ta'eera jechuudha. Kanaafi nama lolamaa adeemu ture garuu nama eebbifame ture. Nama lolamaa adeemu ture hundumaa nama dhiisee biyya qomoosaa keessaa kan bahe ture. Kanaafu boleessa koo irraa boleettii koo irraa haalli keessa jirtu waan Waaqayyo si wajjin olii galee wajjin waan Waaqayyo siif dubbate wajjiniini waliin quunnamu wantichi jechuudha. Waliin argu jechuudha. Calluma dhiitii gara fuulduraatti adeemu. Namni Waaqayyo waamee wantoota dhagaa waan deemu wantoota laalaas hin deemu jechuudha. Ijji nama Waaqayyoon ilaalu waan biraa ilaaluu hin danda'u jechuudha. Erga takka Waaqayyoon ilaalee jennaan namni wantoota ta'aa jiran lafa ol ka'ee lafatti of rukutuu danda'a, xaaxa'uu danda'a, birriquu danda'a, faca'uu danda'a wantoonni garaagaraa jechuudha. Isa dhaga'uudhaaf isa laaluudhaaf namni waame iddoo fi yeroo hin qabu jechuudha. Kanaaf calli malee gara fuulduraatti adeema jechuudha. Waaqayyo waan maal ta'eef? Elshaadaay waanta ta'eef, Waaqa hundumaa danda'u waanta ta'eef jechaadha. Kanaaf inni atarraa dadhabdee Waaqayyo baay'ee danda'amaadha jechuudha. Baay'ee Waaqayyo salphaadha jechuudha. Mana Abrahaam keetti inni wanta gurguddaa akkasii hojjete egaa.
baay'ee namootaa keessa mootiin ba'a. Nama kanarraa baay'ee uumama baay'ee uummata baay'een argamaniiru moototti baay'eenis immoo argamaniiru jechuudha. Nama tokkicha jaarsa umuriisa nama deeme nama akkasiirraa wanti akkasii ta'e har'a kunoo dhuguma akka cirrachaa baay'ate lakkaa'amuu hin danda'u. Namni waaqayyoo eebbisee eebbisaa lakkaa'ameeru. Abrahaam jedheen waaqayyoo eebbifamaa ta'e eebbaafis ta'e ittiin jedhe. Kanaafi nama eebbaa eenyuyyuu abaaruu hin danda'u jechuudha. Abrahaam jechuun mo'icha argata ture wanta yaade tokko wanta akeeke tokko sababa waaqayyo isaa wajjin jiruuf harka isaa ol kaasee leeyyee hin beeku. Sodaatee wanti inni sodaate isa dhaalee hin beeku. Wanta inni sodaate keessaa Eleezerin sodaateera. Wanta inni sodaate keessaa Saaraan haadha manaasaa namoonni ormaa akka fudhatan hin fudhatu jedhee waa yaade na ajjeesin ajjeesuu isaaniirra jedhee haadha manaasaa fuudhee obboleetti koo jedheera. Sodaara kun hundaa jechuudha. Garuu waaqayyo isaa wajjin ture jechuudha. Galanni waaqayyoo ittifatu. Haroo waan sodaataa jirtu. Itti dhiisi waaqayyoo waaqa hundumaa danda'uudha. Boleessa koo boleetti koo waaqayyoo ni na waame inni si waame waaqayyoo amanamaadha. Kanaafi amanamne iddoo keenya akka dhaabbannu waaqayyoo nuna gargaaru Abrahaam jedheen amanamaa ta'e addaan ba'iinaaf bakka dhaabbadhu anumaan eeggadhu ittiin jedhe ture jechuudha. Kanaaf waa'ee kakuu yoo deemne gara eessumaatti gara durbiitti naman geessu gara maatiitti naman geessu waa'ee. Waa'ee kakuu yoo ilaalle kakuu waaqayyoo wajjin walii galle jechuudha. Kakuu keenya eeggannee waaqayyoo wajjin akka walii galletti hariiroo waaqayyoo wajjin qabnu cimsine gara fuulduraatti akka tarkaanfannu yaada waaqayyooti. Humnis kan waaqayyooti. Kanaafi konkolaataa afuura keenyaa keessaa kan nadaajii naqee jiru waaqayyoodha. Shufeeriinis immoo isumaadha. Isumaa wajjin deemuun immoo nuuf kennameera. Galanni waaqayyooti ifa ta'u. Wantoota kakka'anii xaxxaataan takkaa sodaachuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafi wanta ta'aa jiru waan gadda kee keetti ta'aa jiru waan mul'ata kee irratti ta'aa jirtu sodaatiin gara fuulduraatti. Gara fuulduraatti adeemsa kee eeggachaa asii fi achiin bitaa mirgaan ilaallachaa gara fuulduraatti Iyyasuus Kiristoos gooftaadha. Pheexiroos gara fuulduraatti deemaa jiru waan tokko garuu ta'eeti argachuu harka raqabii jedheen wanti nurra ga'uu barbaadu tokko yookiin wanti nuqabsuu barbaadu tokko jiraachuu ni danda'u ni malu garuu waa tokkotu jira jechuudha. Iyyasuus Kiristoos adeemsanii goonee wajjin waan nu arguuf. Yoon amantii dhabneellee gidduutti argamu qaba. Gidduutti harkasi qaba. Iyyasuus gooftaadha. Amanamummaadhaan garuu dhaabbachuun kan keenyaadha. Kanaaf obboloota koo waaqayyo isin eebbisu. Haala yeroon kan ka'e yeroo kanarratti akkasuma irratti dhaabna. Guddisee waaqayyo isin eebbisu guyyaa biraan gahu lagaa irratti nagaadhaan jiraadha. Isin jaallanna. Akka sagaleen kun jedhetti akka jiraannu akka Abrahaamitti amanamummaan akka jiraannu waaqayyo shaadaayiidha. Waaqayyo waaqa hundumaa danda'uudha. Maqaan isaa ulfinaa fudhatu eebbifama. Ameen.